Amen. Afurri tokkummaa, afurri jaalalaa, afurri nagaa, baay'ina danuu ayyaana waaqayyootiin karaa ilma isaa hoolaa faasikaa ta'ee dhiiga isaa nu dhangalaaseetiin hadha odoo hin qusatin, odoo hin daangessin guutuu addunyaatiif fayyina kan labse waaqayyo waldaa kanarratti, miseensota waldaa kanarratti, waldaa kiristaanaa biyya lafaa irratti wangeela labsuudhaaf lubbuu ijoollee waaqayyootiif fayyina ta'uuf waamaman hundumaa irratti ulfinaa fi surraaf simboo isaatiin hamma baraatti haa argamu. Yesuus gooftaadha. Amen. Ammallee daddaballee irra deddeebinee kan waamuu qabnu maqaa tokkicha Waaqa gaditti ittiin fayyuun isiniif ta'a jedhamee nuuf kenname Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti malee maqaan biraa tokkichi kan waamamu lafarrattis aboon kan kennameef hin jiru. Yesuus Kiristoos dubbatee akkas jedhe, aboon hundinuu waaqarrattis lafarrattis anaaf kennameera jedhe. Anatti kan amanu abbaa kootiin wal arguu hin danda'a. Karaa duubaatiin, karaa dalgaatiin, wangeela nigdii garaagaraatiin nama hundumaa gara Waaqayyoo isin geessina jedhaa sobaan kan waamani, hadha ofiillee kan badan, sabas kan balleessani, Waaqayyo saba ofii jaalatu kanaaf jedhee ofii isaa jidduu galee fayyinaaf araaraaf nuuf haa dhiyaatu. Waldaawwan baay'een isaanii kufaniirani. Akkuma faarfannaa obboleettiin keenya duratti jette ijoollonni hin dadhabu, hin muduqu. Garuu warri Waaqayyoon eeggatan hin dadhaban, humni isaanis ni haareffama akkuma jedhe hadha humni waldaalee Waaqayyoo hundumaa dhiiga Yesuus Kiristoositiin kan haareffame haa ta'u. Amen. Waldaadha obboleeyyan koo, waldaadha kan haareffamuu qabu. Laala waa'ee biyya lafaa, waa'ee biyya teennaa, waa'ee Itoophiyaa illee booyuun dura, lallabuun dura, iyyuun dura warra biyyattii saniif waamaman, warra biyyattii saniif kaafaman akka ergamoota Waaqayyootitti kan biyya san keessa gadhiifaman isaan mataa isaanii haareffamuu qaban. They need to be renewed. They need to be regenerated. They need to repent. Nissaha magbaata allabaachuu. Waldaan yaada garaa geeddarannaadhaan fuula Waaqayyoo duratti argamuu qabdi. Kana booda Waaqayyo yoosan wanta akeeke hundumaa banaa gombisaa bantii Waaqaa gadi dhiisee eebba biyyattii saniif yaade hundumaa in dhiisa gadi. Qoraan ilaalaa jedhee Rabbi. Amen. Waaqayyotu qoraa ana ilaalaa yoon gombisaa Waaqayyo banee danuu eebbaa gadi isinitti lakkisuu baadhe jedhee kan dubbate isa beeku. Qorree akka laallu aboonuuf kenne, qorree akka laallu mirga nuuf kenne. Waaqayyo inni nu uume, inni biyyee irraa nu uume, inni hafuura nutti baafatee nu jiraachisu, inni qumbursaatti odoo lakkaa'amnu garuu uumama hundumaa olitti ulfinaaf kabajaan, jaalalaan, ergamoota kamiinan ijoollee koo jedhee waamee beeka akkuma jedhe hadha nun ijoollee koo kan nun jedhe sun qoraa nu laalaa nu jedhe. Amen. Garuu akka itti nu qorree ilaalaarru akka inni itti fedhu miti. Akka itti nu qorree ilaalaarru akka Israa'eloonni lafa onaa keessatti isa qoranii, isa gungumanii, isa dheekkamsiisan sanitti akka inni itti qoraarru. Qoruun hadha nuyya Waaqayyoon qoraarru kun dheekkamsa nutti baay'isa malee eebba nuuf fidu, araara nuuf fidu, lola nutti baay'isa malee nagaa nuuf fidu. Nagaan akka biyyattii saniif dhufu yoo barbaanne Waaqayyoon duratti jijjiirama garaatiin nissahaan dhiyaachuu qabna. Irra deebitee dhalachuu qabdi waldaan. Waaqayyo garuu fedhii isaa, jaalala isaa, akeeka isaa biyyattii saniif qabu akka raawwatuuf hadha karaa ayyaana isaatiin yaada garaa geeddarannaa tokkoon namaa hundaaf waldaadhaaf haa baay'isu. Hadha akka wangeela isaatti, akka ifa karaa isaatti akka deddeebinu yaa Waaqayyo gooftaa karaa ilma kee Yesuus Kiristoos dhiiga nuuf dhangalaastee gara karaa keetti nu deebisi. Gara fuula keetti nu deebisi. Gara jireenya isa nuuf yaaddeetti nu deebisi. Gara karaa isaatti nu waamteetti ol nu baasi. Gara iddoo nuuf galdeetti nu ceesisi. Gaara ta'ee kan nu dura dhaabbatu, galaana ta'ee kan nu dura huursu hundaa nu dura mancaasi. Kan nu marsee huursu hundinuu nurraa gabhaa jedhu. Haalleluuyaa.
Hallelujah. Maqaa Yesuus Kiristoositiin kan nu liqimsuuf qarrifaa banee hiyyeessota ijoollee Waaqayyoo hunda liqimsuuf kan afaan banee hamuummatu hadha afaan isaa kan cufame haa ta'u. Jawween lewwaataan koola banee Itoophiyaa irra balali'u dhiiga hiyyeessota ijoollee Itoophiyaa dhuguuf kan deemu hadha ila kokkeetti kan cite haa ta'u. Hundeessi kan kokkee haa ta'u. Hundeerra sanirraa kan bade haa ta'u. Biyyattii nagaan haa dhufu. Biyyattii sanii waan haa dhufu. Biyyattii sanii wayyinni haa dhufu. Biyyattii sanii haa dhufu. Biyyattii eewun haa dhufu. Biyyattii sanii gara gaaraatti ol ba'uun haa dhufu. Biyyattii sanii fannoo jalatti wal gaanii aarsaa galataatiif waaqeffannaaf ililleef harkadhaanii Waaqayyoof tokkummaan lallabuun haa dhufu. Hadda boo'ichatu baay'ate yeroo booyuun jiru haa boonnu dhuguma kakuu moofaa keessatti illee fakkeennota baay'een gineerra mootonnii fi saboonni baay'een gaafa rakkoon akka hadha Itoophiyaa irratti dhufee kun yootti dhufu mataa isaanii haaddatanii uffata gurraacha uffatanii daaraarra gangalatanii soomanii sagadanii nyaata dhiisanii nama odoon ta'e bineensi hundi akka hin nyaanne godhanii soomsisanii gaafa Waaqayyoon duratti dhiyeessanii argineerra. Geggeessitoonni Itoophiyaa warroonni nuti beektota jedhan warroonni holdaa geggeessanii yaa Waaqayyo saba saniif jedhanii akka maqaa keetiitti akka deddeebi'an ati hadha ila fuula kee isaaniif bani. Araara isaaniif bani. Wanti Waaqaa kan kee bani harka kee hiixadhu isaan qabi. Dadhabneerra mogoleen nu bu'eera gadi deebineerra kufneerra salphanneerra yeellaaneerra garuu ila amantiin kenna waan hin cabiniif abdiin kenna waan hin kufiniif hallelujah hidhanni si waliin waan adda hin citiniif akka deebinee ol kaanu hin amanna gooftaa sa'aatii ofii nu murteetti sa'aatii ofii nu yaaddetti akka fedhaaf jaalala keetitti ol nu qabi boquu nu kana ol nu qabi imimmaa kenna nurraa haxaayi imimmaa hiyyeessotaa imimmaa warra beelaa fuudhanii dhufanii hadha gooftaa ati ganaa barruu keetiitiin nurraa haxaayi gooftaa abe kana nu akimi nu wallaani nu fayyisi onne naanni garaagaraa waldaa kiristaanaa keessatti onne walitti gaarrifachuun onne walitti gadduun Waaqayyo hadha gadduuf walitti gaarrifachuun jidduudha buqqisi kolloo cubbuu nuuf sigidduudha tarsaafte hadha waldaawwan kiristaanaa gidduudha golloo jibbaa golloo dhiibbaa golloo mataa walitti jabaachuu golloo walitti gaarrifachuu kana gidduu isaaniitti tarsaasi hadha. Ameen. Kun hundinuu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoositiin kan raawwate haa ta'u. Golgootaa fannoo irratti akkuma dhiiga dhangalaasee golgaa cubbuu san mana qulqullummaa keessatti tarsaase hadha kiristaanota keessatti golloon cubbuu golloon diinummaa golloon adda adda qoodamuu kan nu gidduudhaa buqqa'e haa ta'u. Amen. Waan kana hundumaa gootuuf ammallee gaddeebee maqaa kan kee waammadhee galata siif dhiyeessa. Maqaa Yesuus Kiristoositiin eebbifami. Amen.